Daawwattootaaf hordoftoota irratti biyyoolessa Oromiyaa jaalatamoo addunyaa maraayyuu cufkeetteettanii karaa TV irratti biyyoolessa Oromiyaa, akkasumas raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaa, YouTube chaanaalii heennaaf karaa Telegiraamitiin nu hordofuu jirtan. Guyyaa seena qabeessa ayyaan gootota Oromoo eebli 15 bar 2022 isaniin gahe, akkasumas eebba waraan bilisummaa Oromoo humnaddaa bar 2022 eebla 15tiin isan gaheessaniin jecha, har'a eebbahan ilaalchisuun uummati Oromoo bihee safalaa sadarkaa adda addaa jiran dhufanii guyyaa gootota Oromoo eebla 15tiif, akkasumas eebba waraan bilisummaa Oromoo kana waraan bilisummaa Oromoo zoon hibbaa waliin dirree irratti argamanii kabajuu jiranii. Waan kanaan ilaalchisee keessummoota keenya tokko tokko isanii dubbifnaa, itti dhiyaadha. Jalqabaa jaalsaamiyaan dhuftee asitti argamti. Keessummooti heen akkuma isan gartan kana biyyoota alaa adda addaa irraa gad dhufanii waraan bilisummaa Oromoo zoon hibbaa waliin kabajuu jiranii. Jaalsaamiyaatti isan dabarsaa, akkaataa itti dhuftee fi waan ayyaanaa ilaalchiste isanii haa ibsitu. Jaalsaamiyaa, baga nagaan dhufti siin jenna. Baga nagaan nu eegdan, ulfaadhaan isiniin jedha. Galata guddaa. Ayyee, asii dhufte hunoo eebboraan bilisummaa Oromoo, akkasumas guyyaa gootota eebla 15 bar 2022 akkanaatti waraan bilisummaa Oromoo waliin kabajuu jirtanii, akkamitti as dhuftanii, asii dhuftanii maati isanii dhagaa? Duraan dursa Oromoon maal je'a? Bakka garaan jiru miilaan nama geessaa, bakka garaan didu miilaan nama dheessaa jedhan. Garaan keenya waan as jiruuf dhufne. Cufa dura ummata hawaasa Oromoo naannawa kanaatiin galatoonfachuu barbaada. Hawaasni Oromoo naannawa kanaa waraana bilisummaa Oromootii hojii aarsaa guddaa kafale. Aarsaa guddaa lubbuu itti kafale. Yeroo waraanni bilisummaa Oromoo dadhabutti, rakkatutti, rakkoo san cufa keessa tuujii ta'eefi keessa baasee jechuudha. Hawaasa dhugaa bara baraan yeroo hunda galatoonfachuu qabu, galata guddaa qabdu. Isinis araata biyyoolessaa ulfaadha. Akkasumatti ajoonni waraana bilisummaa Oromoo sadarkaa adda addaa irra jirtan, baga guyyaa kanaan nu gahe. Guyyaan kun seenaa hedduu nu yaadachiisa. Keessaafuu walaloon reefuu seenaa shinnigaa irratti hidhattee, walaloon hedduu onnee namaa tuyxu, miira namaa tuyxu. Jireenya koo irratti eegaan dhaladhe guyyaa waboo akka guyyaa hannaa tokkottiin eeggadha. Garuu guyyaan kun guyyaa waliigala National Holiday of the Oromoo jedhuun yeroo gabaabatti akka dhufu waaqaas kadhanna, isinis jajjabeessina jechuudha. Guyyaa kana mirkaneessuudhaaf waraana bilisummaa Oromoo jabeessuun murteessaadha. So an gammachuu guddaan na dhagame. Akkamitti kan dhufe, karaan isaa dheera yoon si hime, akkumaan siin jee fedhii fi hawwii waan hin qabuuf ganna kana dhufuudhaaf murteeffannee dhufne jechuudha. So haalli jirulleen ulfaataa yoo ta'e, asitti aarsaa hedduu kafalaa jirtan, lubbuu hedduu wareegamaan dabraa jira. So lubbuun teenya lubbuu teessan hin caaltu. Isinuu if kennitanii asitti dirqama kana fudhachaa jirtan. Dirqamni isin fudhachaa jirtan dirqama saba Oromooti. Tokko tokko Oromootirra dirqamaa jira jechuudha. Ala teenyee woboo jechuu odoo hin ta'in, dhufnee halkan tokkollee bullee jiruu fi jireenya woboo laaluun nurra jira. Hoggaas nu dhagaama jechuudha. Biyya tana ka bilisoomsu rabbi wajjin isini. Garuu takkee keessaniitu lubbuun bilisummaa san arka. Hedduun keenya ka qaama hidhannoo keessa hin jirreetu itti bashannana jechuudha. Isin hidhannoo sammuu qabdan, hidhannoo qaamaa qabdan, nuti hidhannoo sammuu qabna. Isinis hidhannoo mudhii jabeessaa, nutis hidhannoo sammuu jabeessinee waan dandeenyuun akka waboo Global Task Force'itti gargaarsa waraana bilisummaa Oromoo idila addunyaa ganna sadeen irra dabarre hojjechaa turre. Arra waan hin arkerraa ka'ee wanni nuti hojjennu dhibbarraa dhibbatti akka ol ka'u waadaan galuu barbaade jechuudha. Nu cufti waboo Task Force keessaa dhufne. Nuti waboon nuuf jiruuf jireenya keenya. Waboon agartuu ijaa saba Oromooti. Murteessaa qabsoo bilisummaa Oromooti. Impaayira Itoophiyaa ka afaan qawweetiin jaarame wabootu afaan qawweetiin diiguu danda'a. Waboodhaaf nuti galaa ta'uun nurra jira. Bakka isin rakkattan, bakka irrinni keessa mul'atetti yeroo hunda za'a 24 isin cina jirra, isin wajji dhaabbanna, wareega lubbuutillee barbaachifnaan jabaadha. Isin ummata Oromootiif kannaadha. Gift from the God akka faranjiin jettu, kannaa waaqni ummata Oromootiif isin kannedha. Onnee teenya keessa jirtan, jaalala guddaa isinii qabna, kabajaa guddaa isinii qabna. Reefa odoon taa'uun jee dargaggoota hoggaan asii arku miira namaattu qabeetta. An dargaggoota lamaan manaa qaba, baratanii bashannanii jiraatan. Arra guyyaan galarraa hin jee guyyaa tara sadii hidda nyaatan taraa takka deebisuu qaban nyaata isaanii. Ilmaan namaati kun. Ijoolleen tun sabaaf lubbuu if kennite. Garuu kabiraa bashannanaa jira. Rakkoo isaan as keessa jiran. Biyya ambaatitti illee irraa qooddachuun nurra jira. Ulfaadhaa, galatoomaa, kabajaa fi jaalala guddaan isinii qaba. Araata biyyoolessaa hojii guddaa jirtanii, bakka isin barbaaddanitti isin cinaa jirra, galatoomaan isiniin jira. Ayyee, jaalsaamiyaa, guddoo galatoomii isin jenne. Nu dhugumaatti iyyuu daandii hagan gahuun nu irraa haatanii agardhaa gad dhuftanii, dadhabnee ifannee odon jedhinuu waraan bilisummaa Oromoo waliin argattan, gammachuu hannu waliin qoodachuu keessaniif guddoo galatooma saniin jennaa. Carrum kanaaf fayyadamtee dhaamsa uummata Oromoo bihee safalaa, akkasumas waraan bilisummaa Oromoo zoonilee Oromiyaa marcuuf kee jiranii dhaamuu barbaaddu yoo jiraate, harum kanaan erga dabarfadhe. Fayyaa ta'a, galatoomaa. Waraanni bilisummaa Oromoodha. Dur naannawa tokkoo fi lama qofatti daangaa, har'a Oromiyaa guutuu keessa jira. Kalluuna bishaan keessaa balleessinaa, bishaan goggoysuu qabna jedhanii lola guddaa saba Oromootiin irra baname. Lolli saba waraana bilisummaa Oromoo irra baname, sabni Oromoo lola waraana bilisummaa Oromoo irra baname jee akka taa'ee ilaala. Kun duguuggaa sanyii saba Oromoo irratti gaggeeffamaa jirudha. Ganna afran dabre Wallagga afranii fi Gujii fi Boorana waan godhanni beeyna. Hojjaa ilma namaati irratti hin hojjetamne, war crime gaggeeffame. Arrallee sandaran humnoota alagaa afeerratanii, humna Soomaalii, Banishaangul, Ogaden kana cufa afeerratanii uummata Oromooti irra duguuggaa sanyii gaggeessan. Oromoon silaa dhumtee bara Minilik dhumti. Oromoon saba hundee Kuush waan ta'eef, saba eebbifamaa waan ta'eef dhumuu hin dandeenye. Saba tokko Waaqaa fixa malee nama hin fixu. Kanaaf waraana bilisummaa Oromoo zooniilee Oromoo cufa keessa jiruun jabaadha. Isin wajji jirra. Adda teessan rasaasaa kannaa malee harka keessan diinatti hin kennina. Waraanni bilisummaa Oromoo duruu beekamaadha. Bara ijoollummaatti ka beeynus, bara dargaggummaa keessa gaafa beeynus, waraanni bilisummaa Oromoo waraan akka laafu diinaa jilbiffatu miti. Jilbiiffatee illee hin beeku. Waraanni bilisummaa Oromoo silaa badee gaafa Dargii bada, gaafa Mallas bada. Dhuga qabna, haqa qabna. Goondariin dhayne nuti, Maqaleen dhayne, Oromiyaadha ka falmachuu jirru. Oromiyaa falmachuuf fufi qabsoon teenya itti fufti. Waraanni bilisummaa Oromoo guddina Oromiyaa cufa keessa jirtan isin waliin jirra. Isin wajji jirra, jajjabaadhaa. Waaqni isin wajji haa ta'u, adda teessan adda leencaa haa godhu hin jaa, ulfaadhu jaalati. Ayyee, jaalsaamiyaa, guddoo galatoom.